Maal asii gootaan dura deem bakka naan jette ture na arrabsite. What? Ko jechuun taa'ee taa'eetii yaada jiru natti koo as taa'e. Bakka sobaa jirta naan jette amma ati. Taa'e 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 taa'e. Taa'e boyin boyin. Taa'e. Taa'e. Yo, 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 97.1, 97.1. This is D D D D D dot tube, D dot tube, D dot tube. Boom, shakalaka, boom. Jirra jirtanii, jirra jirtanii, qaxaleewwan kiyya. Kan biyya keessa jirtaniif biyya alaa jirtan akkuma yeroo mara isin hin jirtu. Baga nagaan geessan, baga nageenyi Waaqayyo isin bira ga'e, nagaa jirtanii, fayyaa jirtanii. Egaa kabajamtoota Diidaa Tube, har'a jechuudha anaa fi obboleettiin tiyyaa Itaalim irratti dhukee irratti kaasuudha qophoofnee, dugda keenya hidhanne, dhukee irratti kaasuu fi irratti tokkosuu fi. So kabajamtoota keenya, prankiin har'aa maalidha? Prankiin har'aa maalidha? Duraan dursee nagaa jirtanii, fayyaa jirtanii jedhime. Dhaggeeffattoota Didaa YouTube, akkam nagaa geessanii jirtanii? Jirra bullee barii arguufi jedhe Haacaaluu Hundeessaa. Isiniif jira, waliin jirra, wal bira jirraan isinin jedha qaxaleewwan kiyyaa. Egaa har'a prankiin har'aa maalidha didittii maanyaa tiyya warra naan jettaniif, har'a immoo prankiin har'aa anaa fi Burtukaan Caalaa Amansiisaa Dooyyoo Roobaa Galoo jedhamti obboleettiin teenya maqaan ishii, ani ilma Caalaa Amansiisati, tokkuma jechuudha. So prankiin har'aa Itaalim irratti nuyi hojjennu maalidha? Nu sadeenuu ani bakkan taa'utti jechuudha Itaalim yaamtetoo, niitiin tee na arrabsitee jirti, niitiin tee gadi na qabdee jirti, niitiin tee yoo ati baate wanna dubbii badaa badaa fayyadamaatoo keessa koo na cabsaa jirti. So niitii tee tana wanta jettu jedhiini, ala balazziyaa si jalaayin saasiin deema, mana keetiin deema. Akkuma tasaa ta'eetoo obboleettiin teenya gibbii keenya keessa jirti. So nu bira jirti, nu waliin jiraatte jechuudha. So adabbii wayii itti kenni yookaan immoo taqoxaaxarii hin kolfin. Amaariffa, dhiifama, maalo maalo, gubanne. So ana biratti akkana jettiin jechuudha. Een arrabsitee jirti, yeroo ati baatu jechuudha jecha badaa haasa'aatoo keessa koo na cabsaa jirti waan ta'eefu niitii teetiin wanta ta'e jedhiin jetteetoo obboleettiin tiyya tun ana fuulduratti Itaalamitti haasofti jechuudha. Yeroo san reactioniin Didittii Tube, Didittii Maanyaa maalidha? Ani nan lola moo maalidha? Maal sitti fakkaate qaxaleewwan kiyya? Yeroo mara jechuudha dhirsaaf niitii gidduun maal firri seenuu hin qabu, dhirsaaf niitii gidduun abbaa yookaan immoo obboleewwan yookaan immoo obboleettiiwwan seenuu hin qabu. Yoo seenan jireenyi dhirsaaf niitii gidduu jiru sun gaarii hin ta'u jechuudha. Kun barumsa guddaa isiniif haa ta'u. Ani jechuudha nan lolaan Itaaliin. Maaliif obboleettii tiyya tuqxe? Argaa kee maal? Maal rakkoon kee? Maaliif obboleettii tiyya tuqxe? Maal si goote? Yeroo dhiyoodhaa miti Dubaay keessaa Dubaay kan dhufte, maaliif arrabsite? Badees yoo Araa, akkamitti hin dhufne? Anyways, isa kana jenna jechuu barbaadetanii, dhiifama yaa'u. I am so sorry, gabbaa grocery jedhina. Isa kana warreen channelii kana haaraa taatan Didittii Maanyaa gurcuudhaan mataa ishiidha subscribe godhaa jechuu barbaadetanii, subscribe gochaa too akka wal bira dhaabbannu sin jedha. Qaxaleewwan kiyya, horaa bulaayi, nagaan naa jedhaayi, kara prankitti haa gorru. Isheen dhufaa jirti, mee kaameeraa keenya dhoksinee too jechuudha reactionii kana ishee wajjin xumura jechuudha. Horaa bulaa, nagaan naan jedhaayi, bum. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, prankii ajaa'ibaa akka hojjennu abdii guddaa hin qabna. Egaa isheen illee as geecha jirti. Mee reactioniin ishee maalidha? Nuyi ogateenye booda jechuudha. Ati maal jettaa? Haati manaatee na arrabsitee turte, bakka ati hin jirretti na adabe jettan. Isa kana jechuudha. Anyways. Kootu as taa'i. Mee as taa'i qoo viidiyoo ilaala. Okay. Alright. Bakka. So isa kana jechuu barbaadetanii egaa kabajamtoota keenya akka isin hin dabbarre akka hin nuffine yaa viidiyoon nuyi hojjennu kun ittiin kolfuu ittiin bohaaruu hin dandeechan jedhee abdii guddaa nan qaba. Itaalem as geechee jirti ilaalle amma seenti. Indoom bakka dhuftee jirti. Mee reaction ati amma akkuma kaate maal jettaani? Didhaa wanna sitti haasa'u tokkotu jira. Itaalem na arrabsitee jirti. Bakka hin geenyetu kostarri hin kolfin. Yoo kolfin maa prank hin jedhamu kaa. Aaraan kolfuu. Hin kolfin. Achi dhagahi. Dhuftee jirti kabajamtoota keenya. Etu nagaa jirtan. Taa'ime nagaa jirta. Maa sirraa bareedee haasaba shaqqatte. Maal narraa bareeda gabaa deemee dhufa. Akkasi. Nagaa nuun hin jettuu re. Nagaa isin hin jedhe. Yoom nagaa koo na biyaansi Keessa jira miti. biyaan kootutii na dhungadhuutii achi taa'i. Taalim sheemii sheemii kottu. Kottu armas hin jedhu. Dhugaa sin jedhu. Ah bareedati. Bareeda. Maal fakkaate immoo? Maal taate? Maal taate? Akkaataan keessa illee nama jedhu beekamaa kan. Taalim. Nagaa jirtu. Maaliif turte? Deemaa oolle egaa ture. Akkam? Sa'aatii 2 yoo ta'e eegan deeme. Sa'a 1 fooyyee wayii miti. Yooman ture. Okay. Eshi ani amma jechu tokkoffaa wayin si yaameef jechuudha. Burtukaan obboleettiin tiyya wanta wayii jechuudha. Si komattee jirti wanta wayii natti himtee turteyyuu yaada jiru isheerraa dhagahuu hin dandeenya. So kana hundarra jechuudha. Maal zeen ba'u nagaan hin baane? Kana hundarra jechuudha yaa'u dhuftee too nu sadeenuu teenyee too jechuudha yaada jiru akka hiikuu qabnudha. Ishee kana komatte immoo maal ija maal taate? Maal taate? Ay, bakka jechuun si biratti jechuudha bakka wanna gaarii gaarii naan jechuun bakka wanna gaarii hin dubbatti garuu gizeeti manaa baate baay'ee tokko asii deemii maal asii gootaan duraa deem bakka naan jette too hin arrabsiti. What? Ikkoo jechuun taalim nan galle. Indee murtee. Mooncoo qaladaa jirta. No, qaldii miti. Ay qaldii miti ati Ikkoo- eechatti dhageechatti. No, qoosaa miti jechuun yaada jiru maal taate xiqqoo natti himtu. Ay, bakka jechuun amma si biratti jechuudha nama gaarii dhaamte. Amma si biratti jechuudha homaayyuu bakka akka nama gaariitti natti na wajjin dubbataa jirtu miti. Okay. Garuu bakka gizeetti manaa baate amma fakkeenyaaf ganamaatu qursii nyaatatu hin baane. Bakka mana si goota nurraa deemi mana dhaati nama naan jette bakka jechuun dhiifama naa godha garuu. Qoy taalim kun jechuun sirraa eegama obboleettiti qoy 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 Sobaa jirti. qoy isaa osoo hin ta'in obboleettiti waan taateef osoo hin ta'in akka nama tokkootti jechuudha ana biratti jechuudha nama gaarii fakkaatte ta'u garuu ani ogan ba'ee booda jechuudha gaariidha jechuun wanti akkanaa kun. Maal jechaa jirtan de? Dhuguma dubbachaa jirtanii maal jechuudha kun? Ani qoy sitti dubbadhee beekaa? Maal taate mucoo? Kaleessa maal naan jettati? Ee badee ani homaa takka sin hin jenne. Hin sobin ati hin sobin. Kaleessa Maal? Sobaa irra didaa. Qoy yaada Situ aan sobin jedhaa naan jedhaa jirta moo qoy? Maal Kaleessa yaada dura asii deemi naan hin jenne kaleessa asii deemi naan hin jenneeti. Araan hin jenne ani. Asi deemi afaan kiyyaan asi deemi siin jedhe. Maal asii goota bakka egaa dhufte jameeqa maal asii goota nurraa deemi bakka naan hin jenneeti. Ganama garuu gizee inni jiru naan kabakkabdaa na jaalattaa garuu gizee inni asii deeme ani kanuma jechuudha jechuun asii nan deema rakkoon qabu. Kana keessaa hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf ani guyyaa tokko isheetti dubbadhee hin beeku jechuudha. Ani guyyaa tokkollee isheedhaan fuula kiyyaan fuula dhorkadhee hin beeku. Maaliif itti dhaga'ama jedhee yaada beektaa? Innaa immoo ani fuula kiyyaanis unkaan afaan kiyya baasee deemi asiin jedhe. Mucaa maal taate? Si Qoy qoy dhukkuba? Qoy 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 Itaalem dhiifama waliin garuu Burtukaan atilleen qoy. Burtukaan lafaa kaateetu jechuudha subaan. Maqaa kee hin balleessiti tokko kana. Lammaffaa immoo jechuudha mucayyoon tun jechuudha akkuma beeku ji'a 3 moo 4. Ji'a 3 moo 4 oga taa'uu jalqabdeen jechuun akka warra tokkootti waliin nyaannee dhugneetu buna wajjin dhugneetu wajjin jiraachaa hin jirru. Ani yoo hin jiraanne dhuguma ati mee dhuguma wanta kana haasoftaa? Inni amantee dhuguma amantee ishii rakkoo hin qabu. Isheen lafaa kaatee natti himtii? Ani amala akkanaa qabaa? Itaalem, Itaalem. Itaalem. Taatee ani isheedhaan deemi asii. Qoy akkamitti lafaa kaatee jechuun ana biratti bishaan qulqulluu fakkaata. Ani yoo gamba'ee booda jechuudha isheetti immoo bineensa maaf taate? Midhaan naan kennitu bakka jechuun nyaatin qursii fakkeenyaaf harka nama hin nyaanne. Bakka Itaalem maal gochaa jirta? Kun gaariidha jechuun rabbiin jaalataa? Isheen dhugaa dubbachaa hin jirtu jedhee sobaa jirti. Mucoomaa sobdaa. Ani sobaan jiru. Maal fas sobaan? Ayi sirriin jirtu. Tidaariin obboleessa Qabala kan kooti. fidii mucayyoo tana. Jechuun- Qoy qoy qoy. Inni obboleessa kan kooti miti. Ani obboleessa kan kooti sobaan akka inni tidaarii isaa addaan ba'u barbaada. Amma isaan akka wajjin Ammallee ani amanaan jiru. Ani amanaan jiru tokkoffaa jedhe. Maaliif isheen waan isheen haasaa jirtu tokkichillee dhugaa miti. Tun. Si duuba akkamitti waan akkana yoollee ani si jammar yoollee aaree nan akka yoon aarellee ani hin dubbadhu. Ani nan dubbadha. Si arrabsee beekaa? Inni dubbattee na arrabsitee. Itaalem maal gochaa jirta? Ani amma keessi koo baay'ee baay'ee na gubee jira jechuudha. Lafaa kaatee mucayyoon tun sobaan akkana naan jettu. Aha ስለዚህ ani sobaa jira. Kanaafuu ani sobaa jira. Ani. Dubbiin akkas fakkaatti. Itaalem dubbiin akkas fakkaachaa jirti bee. Jechuun jechuun ani bakka asii nan deema ishii nan deema. Maaliif deemta? Maaliif deemtaati? Ayi. Maaliif deemta? Manni mana obboleessa- Walitti ta'a, waliin jiraadha, waliin. Maal jechuun Itaalem wanta dhugaa sanii dhugaa yaadi jiru Waan haasa'e. dhugaa bakka yoo ati na amante amanteedhaan amanuu baannaan dhiisuu dandeecha. Qoy yaadi jiru natti himi. Bakka kan Koo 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 taa'i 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 taa'itii yaadi jiru natti himi. Koo koo taa'i Bakka sobaa jirta naan jettame amma ati. taa'i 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 taa'i. Ta'e. Qoy ati hin balleessine dubbii takka haasofne haasoftee Waan tokko hin jenneen waan tokko illee jedhee hin beeku waan tokko illee haasa'ee hin beeku fuulallee itti gurraachee hin beeku ani. Ta'e. Maal jechaa jirtaati? Eshi Burtukaan na sobaa jirta moo sila maalidha? Ani amma ishee amantaa okay niitii nan beeka niitii tan teeti miti kanaafiyyuu ani maal Ati anaaf obboleettidha isheen anaaf niitiidha. Koo bakka yoo Maal na godhaa namantu jirta qoyi? na namantu ati na namantu. Eshi lafaa kaataniitu jechuudha. Ammaan booda jechuudha. Ati Ay ani nan deema bakka abdiituun ani bakka nan deema. Haadha mana qoyi qoyi ee naannoo jedhe. Nan deema. Qoyi tara kaatee nan deema eessa deemta? Kara maazarii biraatiin deema. Maazarii bira qoyi. Itti Please jechuudha wanni akkana hin jaaladhu. Hin beektati? Wanni akkana baay'ee Jechaa jibba. jirta ammoo. Jechuun ani mana obboleessa kan kooti yoo ta'an as dhufeetu taa'a malee jechuudha oduu adagaa ta'e dhufee kanas ta'an. Hin beeku. Ati garuu asii deemii maadhaa bakka mana sii goota bakka jechuun ba'aanatti taatee jirta muraamnaatti yeroo hundumaa yoo na arrabsita. Yeroo hundumaa yoo na arrabsita. Itaan maal gochuu qabna amma nu ishii? Maal wayya ishii maada ishii maada kara mafte qoy kara haa murteessin. Bu'aa jirta moo? Itu bu'aa jirta moo? Itaalim itaalim booyin booyin. Itaalim. Itaalim. በቃ ቦይን እንዴ ሙጄ እንኳን dhiifama bakka prank sirriitti hojjechaa jirra bee. Ati deemtuu achi na gadhiisin barbaadu irra deema. Yaa gabre. Itaalim prank. Prankii kanatti kana waliin badaa bakka narra deeman barbaadu. Maal goota? Maal gocha? ፍቅር ይብር እንዴ? yaa Gabriel ko. Prank sirriitti hojjechaa. Bakka hin barbaadu prank waan hin barbaadu. Maal? Aare hin balleessin. Abee yaa Gabriel. Maal maal prank kun nu ta'amu. Hin gochaa? Kana gadhiisuudhaan hin barbaadu. የራድዬ ልጅ ናነባቴ እታለም። Hin balleessine. Hin balleessine. ምንድን ነው እሱ? ማንን ስለዚህ hojjechaa jirtan kun? Prankii viidiyoo sirratti hojjechaa jirra maa bocha. እና እንዴ sammuu cinqitan bee namarachuuf. Abee yaa Gabriel ko. Maaloo hin balleessine, hin boo'in, bakka hin boo'in. Hin boo'in. ቆይ እሲን garuu mee bakka የምር እና Itaalem ati gilxisita. Wanta dhugaan obboleewwan kee. Wanta Itaalem jechuun nama gaarii. Nama keessa ishee qulqulluu ta'e. Dhukkubee bara hin danda'u kana na cinqa. Wallachi dhiifama nu guddaa. Ginoo dhiifama kinoo sirratti hin hojjetu. Gadi jedhi, gadi jedhi, gadi jedhi, dhiifama. Balleessinee jirra. I am so sorry. I am so sorry gabbaa grocery. እንዴ? Ani sitti rifata. Natti kuflee Ay. amma natti qosaa jirta inni. Bakka hara prank dhaa balleessine, ati nama qulqulluudhaan tana. Koshi bakka maal jechuun prankii akkanaa kana hin hojjetina, garuu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee rifadhee ture. Rifachuu qofa osoo hin ta'in nan cinqame. Maal gubanne. Ay, ay, qoy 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 qoy. Hello, ashamaa egaa jirra jirtanii beeksisa. Beeksisni kun warreen YouTube bitachuu barbaadan akkuma argaa jirtan viidiyoo baay'ee ofirraa qaba. Subscriberii 44,000 kaffaltii karaa $10 ofirraa qaba. Isin hunduu yeroo yoo bitachuu barbaadan karaa keessatti natti haasa'aa. Akkasumas immoo chaanaalii Almii Miidiyaa jedhama. Isin hunduu chaanaaliin kun obboleettiin teenya viidiyoo adda addaa irratti hojjetti. Subscriberii 4,015 ofirraa qaba. Subscriberii 4,015 doolaara kara 2 kana ofirraa qaba. Kaffaluu jalqabee jira. Isin hunduu chaanaalii kana bitadhaayi. Akkasumas immoo dhiifama. Akkasumas immoo chaanaalii subscriberii 21,000 kana akkuma beektanii subscriberii 20,000 yuutuubii Oromiffaati. Subscriberii 21,000 ofirraa qaba. Isin hunduu hello naan jedhaa, 0920177982n hello naan jechaatoo chaanaalii sadeen kana akka bitattan isin jedhaa. Chine bakka dhiifama nu godhi. Dhiifama nu godhi. Sifama dhugaa. Rabbi እንዴ? እሺ በቃ Ilaala. isin haa ta'u. Homaa በቃ dhisi በቃ እንዴ ቦብ አይ በቃ yaa Gabriel kiyya. Maanni lammaffaa boofan moo? Burte, dhiifama yoo balle dhugaa dhugaa balleessinee jirra. Ay, dhugaa dubbachuudhaaf na rifachiistanii ani wanna akka. Ay, wanti akkanaa dhugaa dubbachuudhaaf sheemidha, bakka sheemidha, hin dubbatamuyyuu. Sammuu ani immoo nan dubbadha. Naman arrabsu arraballee beekuun beeka, inni immoo isheen haa jettu, kan inni immoo anatti faradu immoo bee akkana indee akkamti jettaa, maaliif jettaa, maal maal jechuun kee indee. Ni ደነገጥኩ። እንዴ baay'ee nama rifachiisa. Maal jechuu barbaadetanii, Oromoowwan kiyya, firootawwan kiyya, wanti kun barumsa guddaa isinii ta'a jedheen yaada. Dhirsaaf niitii gidduun jechuudha. Firri yoo seena yookaan immoo obboleessa yookaan obboleettiin warri yoo seena jechuudha, gaa'illi gaa'ila gaarii hin ta'u jechuu barbaanneti. Akkuma argaa jirtan wanti kun jechuu osoo dhugaa ta'e dhugaa bu'aa turte bee. Dhugaa dubbachuudhaaf Bakka wajjin taa'aa ani kara warra kiyyaatan galaa jechaa jirti. Nammoo bakka isin lamaanuu anatti kaatan. Isheen dhugaa ani akkas naan jettee minaan illee naan kennitu jennaan bakka ani garaan na bade, dhugaa dubbachuun mana keessa. Ati garuu maali ati manchaa akka manchaa akka wayi Gabriela kunoo midhaan hin nyaanne, ganama ofitti hin xaraqqabne. Nan raafadhe immoo isaa yoo ani ofii cinqamee ganama hin nyaanne. Qabee. Ni marii gede. Anyways, kabajamtoota hordoftoota keenya, yaa'u barumsa guddaa akka isinii ta'u, warreen gaa'ela keessa jirtan fageenyummatti jechuudha. Warri keessan yookaan immoo firri keessan yoo dhufe isin bira turuu hin qabanii. Sababni isaatis seexanni maal hojjetee nyaata, kabajamtoota keenya? Seexanni maal hojjetee nyaata? Kun gaarii miti jechuu barbaadeetanii, wal amanuu qabna, wal jaalachuu qabna jechuu barbaadetanii. Maal jette ati isa dhumaa? Ani waan tokko waan hin jedhu hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf rifadheera, mataalee dhukkuba irraa daqiiqamu kanatti jechuudha. Maaliif ani cinqii hin danda'u, isaan lamaan natti kaatanii baay'een cinqame. Daqiiquma takkatti bakka nan cinqame jechuudha. Dhugaa jechuudha. Na bakka yaa Confuse taatee jirta. Danda'u bakka baay'ee akkatti yennuu jechuu hin danda'u. Na waan hin jedhu hin qabu, yaa isinii ta'ee jira, humaa jechuu miti. Burtukaan. Tasaakkollaa. Argaa kee jechuudha. Maraachitee jirta. Garuu ati hojiin ati hojjette kanarraa sirrii miti. Namoonni wal agarraas waan asii godhaan of beeka. Isaan immoo na beekan, prank irratti waan ani hojjedhu. Anyways, firootawwan kiyya, horaa bulaa, baay'een isin jaaladha, isin kabaja. Warreen chaanaalii kana haaraa taatan subscribe gochaa ta'u, wal biraa dhaabbannu, nagaan jedha.